Ashamar kafune dawo tota fi ordo tota AGM akam jirtan nagin rabbi guddan bakwe sin jirtaniti sinarra hajiratu jicham anule global media ram odefanno adda qabanne isinif yaddeti jiram odefanno kana kan gama kesan yesu an obbelese kesan tulcha husein maddatin odefanno kenna guya arra kesatim injifanno walani bilisuma ormo zoni kibagal mese gama kesan yedna Tidabaludanis Joe Biden. Lutoni Taliban. Afghanistan kabachudan. Irratim wanjeran kabu maljeran. Maltu isan arse. Onne isani gugube wanjerus. Isnitima. Tamsasni kenidile guja gujan e jimrasinif derbu. Bima salpate na kaisim braga uf. Warroni YouTube channel kenna subscribing. Gudin. YouTube channel kenna subscribe. Gura dajacham. Amma kallottiman garo defanno kenna guyyarratin isinchesisam waranni bilisumma oromo zoni kibam raji dalagu isa itti ufeti jira genema galgala loltota motumma wajjin qabso taisen waranni zoni kibam ergumtota motumma isan akka lolanif gara zoni kibatti akka kan ergaman Heddu isani biyetti dabalum waranni bilisumma oromo yero yerotti erdebe gabasa turun isani adamam kesumayum godina gujila man kesattim bifa ajaibatin hidanno ajaibatini magalota tirqole oromia heddu stwata jram haga magara adola gorotti olufe waranni bilisumma oromo terkanfi garagara fudachu dankan bosanatti devia jurute unis bekameti jram Magalam adola goroti olufem halilla gaggese magalicha kessas tikko deddeme sura leke udani asis genne jirawna gudda qabna iro barbachettim iro itte genne motumma kanada baba gonaje chudan waranni bilisumma urmo ufdu bade un bosenatti debiyeti jiram magalati tikko le motum akkuma barbadetti iro barbade to anna isa jalaglafatem akka barbadetti ayyanas itti kabajatam Waran bilisumma oromo zoni kibam kinoti bifuma mesinagar tankananim irgam kabso gargara goggode humna isa chimsem ummata isa wajjero mari taisum ummata waliti kabudan mari kana wajjigodudan irga mari kana uwalin gode immotu bifa isinagar tankanan uwalin ayyana bareddu tana kabajtajira irgale ayyana kana zaddarban gaggabab sinem gurre isin bufna yokan isin dage sab dage fachivna Video kana sagali isa wajjidagan afirra tinam. Umat ke sabane umat humajiran
kamso rawware gamnu sakana tilakin dalota dabarsine lana fidesi barana ku cerra kulle olon tugan tuna killesa mukras tulle kamso aga ta sidani babna kamso aga ta sidani babna modu michi bana yo devisani ilalan ribelola tu ingau ijarsa nugawab suf majarra gare adunya nu gadab dabarsiasa nugawab suf majarra gare adunya nu gadab dabarsiasa Master degree diploma kanam bekamne hanu fageyen ko yati dibne umat bal davje chuki kenya mi dalne ufat bareda imbek nu jiranne gabachu ba kontan garaba su fo zanyan chichandi du bo ye mikiranne orsa muranne ba kawa ni oronya du fachu fatu du murejira wa mara yu gutanne oronya du fachu fatu du murejira wa mara yu gutanne Kam ni obar nota irchalan ke ni master degree diploma kanam be kamne kalu fa de nyen ko yadi ne o ma tabar da ke ko kenya mi damne o fa de bare da be ni jirane gabachu fo zontan garaj ba su fo sonyan ki chandi du fo ke mi tirane o sa muran no kam sawati gara ke ni gudu fanne oromia du fa chu ko tu muregir wa marayu gutane oromia du fa chu ko tu muregir wa marayu gutane Oromia wala bob suf nulman biya umat oromo warka kenu wobo na bdi zaba ofuga kubune reta wara egam numale absona bagaba umat oromo abba kapso kana isani ko kamne aju jam jun kursa sami chi bif gargara jala sam bafna abey oromia kap pune umat oromo tigabas na made ofi kenya bob ini jara umat oromo tumara bosim tin bulmada bulchi si oromia bob kelu umata tin madala mediata odeeffannoo kennaa gama biraatiin immootuun loltoonni taalibaan afgaanistaan to'achuu walqabatee joo beeyden ibsa kennan joo beeyden yeroo sirriitti afgaanistaanii baane yeroo jedhan buush ammoo yookaan George W. Bush jermudan kambe kaman ammo gaddanin taate kana ordofa jirra jedum. President in America Joe Biden loltota isani talibani basu ordofe taliban biyati toachu keka sabab saati lamanis murte sirri furan nejedan. Kanachala lubbu amerikanota hangamitu malaf jetunis gafatan presidentin Biden. Yan nisani Lola Afghanistan kana kitatin yotikati loltoni Amerika kumalamaf ibba furi ol duan itijiru. Kana chala lammilen kena chitti akkanurra duan. Tumalafi jechudan ibsakinnan kesatim gafi ndebisan. Adebisa loltota USA Afghanistani ibasu amma gaga ama ordof sisen alatim. Yero garin amma dura sana gochudan daan akkahin turre ibsan. Wagota didama darbanif. Motumman Afghanistan USA fi mechota USA walin warana ra kan bahe Taliban dilbata darbe presidenti Afghanistan ango gatti sani biyabo isanitin ango motummati debu uf charra guddak abso guranin argatan Taliban humnoni ala heddun warana isani basu bodam irga jia tokko warana chimse kuchale biyetti heddu kantat kanto ate yota Safisni itti magala arka motumma turte Kabul itti to achu dufe garum America dabalate qamo chala eddutu raji ta'em. Biden bokonna Camp David team udacham turanirra gara White House kandebian yota'um turbanto ko kesatim yero duraf dimma Afghanistan irratti ibsa kennan. Taaten torbe darbe walin cimsun yo jirate American irmanna warana ishi Afghanistan amma xumuruun murte sirri ta'u isaati. Jedha Biden. Loltoonni America warana humnoonni Afghanistan mataan isaanii lolu fedha hin qabne irratti hirmaachuun loluufim irratti du'u hin qaban. Biden murte loltoonni isaanii hunduu fulbaana dhufaa jirutti Afghanistan keessaa
Tatanai akka bahan bitote saadarbe murte sanin akka kekaman akkan kekamani jiru. Lolli wagga didamaaf michoota isaani walin taliban irratti banan ammalle tumura argachuu dhabe inuma taliban dhumarratti gara masara mootummaa kaabul jirutti deebi'eeti jira. Sanarratti ripaabilikaanota Mick McConnell erga twitteraa gubbaa maxxansaniin wanti afgaanistaan keessatti ilaalaa jirru balaa hambisuu dadhabameedha. Bulchiinsa Baydan duubatti deebi'uun isaa maqaa gaarii Yuunaayitid Isteet irratti dirmammuu hambisa jedhaniiti jiru. George W. Bush immoo bara 2001 humni waraanaa Ameerikaa afgaanistaanitti akka duuluu ajajaa kan dabarsan Pirezidaantiin bara sanii USA George W. Bush taatee gaddisiisa Afgaanistaan keessatti ta'aa jiru gadda gadi fagoon daawwachaa jirra jedhan. Faallaa yaada Baydan kennaniin lammiilee Afgaanistaan amma balaa guddoo keessaa bu'an biyya isaanii keessatti jijjiirama deemaa ture keessatti adda duree turan jedhaniiti jiru. Haasaa isaanii keessatti Baydan ergamni waraana Ameerikaa Afgaanistaan keessatti biyya haaraa ijaaruu hin turre jedhan. Bara 2019 pirezidaantiin itti aanaa waayita turan loltoota dabalataa kumootaan gara Afgaanistaan erguuf wayita jedhamu yaada pirezidaanti Baarak Obaamaa mormuu isaaniis himan. Baydan itti dabaluun bulchiinsi isaanii pirezidaant Doonaald Tiraamp irraa aangoo yoo dhaalu dhimma Afgaanistaan irratti loltoota USA baasuuf taalibaan waliin waliigaltee godhamee akka ture himaniiti jiru. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo odeeffannoon keenya kanaa odeeffannoo biraatiin deebinee hanga olaanaatti nagaan nuuf tura.